Ati anaaf mootii onnee koodha. Ani maqaan kiyyaa Loomee jedhama. Maqaan jaalallee koo durii abbaa manaa koo ammaa abbaa ijoollee koo gara fuulduraa Indiriis jedhama. Dhalannee kan guddanne Arsii Lixaa aanaa Adabbaatti. Rabbiif galanni haa ta'uutii bara 2005 carraa ta'etu wal nu barsiise. Bara sana kutaa 9ffaan baradhan ture. Inni immoo daldalaa bu'aa wayii jireenyaa injifachuuf ganamaa galgala nama oliif gadi fiigudha. Dubartiin kan jaallattu dhiira bareedaa waan hundaan guutame qalbii qabu dubbiin afaan isaarraa onnee ishee buruqsuu danda'udha. Kan jaalallee koo abbaa manaa koo Idriis garuu miidhaginni isaa kana qofaa otoo hin taane waadaa nama eegu jecha dubbateef kakateef bakka guddaa nama qabu. Guyyaa natti dhiyaate irraatii kaasee gaaffii jaalalaa isaa deebisuuf baay'een sodaadha. Sodaan na keessaa madde immoo burqaansaa maatii koodha. Dhimma kanarratti maatiin koo gorsaa fi akeekkachiisa guddaa natti kennu. Jireenya kee abiddas bishaanis gochuu kan dandeessu umrii kanarratti. Ati qoostee bakkee keessa ammumaan utaaluu kan jalqabdu yoo ta'e borii kee abiddatu si nyaata. Amma tasgabbooftee qalbii godhattee sodaa rabbiin jiraattee kan barattu yoo ta'e bor jireenyi kee akka bishaan qorraa si qabbaneessa naan jedhu. Dargaggoon kun akkanatti siqetti ani kanan si barbaadu har'a si waliin ta'een boru dubartii gara biraatti darbuuf miti. Kaadhimaa koo jaartii koo haadha ijoollee koo gara fuulduraa akka taatuun barbaadaa jedhee natti dubbate. Dhiirri hedduun gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesseera. Haa ta'uutii gita kanaan boriif karoorsee natti siqee kan na injifate anaaf dargaggoo kana qofaadha. Jecha kana kanan ittiin madaalu filannoo gara biraa waan hin qabneef toleen jedheefi waadaa waliif gallee jaalala waliin jalqabne. Nama jaallatan yoo danda'an sekendiitti yoo dadhaban guyyaa maddallee al takkaa ilaaluu ni fedhu mitiire. Ani tole jedheefiin jaalala akkumarraa na qabeen ija isaallee ilaalee otoo hin quufiin gara biyya hambaa Saawud Arabiyaatti malasaa taasise. Achi deemees carraa argate maraan maatii dura gara kiyyatti bilbilee nagaa na gaafata. Isa duraa caalaa jaalalli lamaan keenyatti ni cime. Yeroo biyya jiru wal arginaa yeroo inni naan jedhu al takka dubartummaan koo kabaja guddaa natti ergee ittan boona. Otoo yeroon qabu bor wal arginan jedhaani. Bulee yeroo naaf bilbilu abbaa kiyyatu manaan bahinnaan jedhee obboleessa kiyyatu balbalarra jiraa akka itti dhufeen si arguun qabu jedheen itti boona ture. Haa ta'uutii garuu biyyaa bahee jennaan baay'een miidhame. Nyaataaf dhugaatiin narraa adda citanii guyyaa falkan adda baafachuu wallaalee. Barumsa kiyya akkamiin jaalladhullee waggaa tokko qofa hanga kutaa 10ffaatti ergan baradhee booda addaan kutuu murteesseen otoo maatiin na didanii gara biyya hambaa deemu malee jedheen didee. Inni biyya hambaa waan ba'eef anis biyya hambaa deemuun hawwe. Booddee irratti maatiinis tolinaan jedhanii gara biyya hambaatti imala koon taasise. Anis biyya hambaa waggaa 2 ergan ture booda jaalalleen koo gara biyyaatti deebi'e. Ammas biyya ormaan deemi malee qaamaan isan arganne. Yaadaan garuu qalbii koo keessa halkaniif guyyaa na waliin taphachaa gumgumaa naxxasaasaa oolee bulaa. Erga gara biyyaatti galee booda atis galiitii bultii keenya waliin dhaabbannaa jedhee na gaafate. Takkaa maallaqa biyya ormaa harkaan tuquu jalqabanii jennaan baatiin tokko maallaqa hangam namaaf akka hidhaatu waan beeknuuf keessi kiyya xiqqoo turii maali waggaa 2 qofa dalagdee inni qofa waan galeef jettee ni galtaayii bu'uura jireenya keef kan ta'u waan tokko mana keessaafillee kan si gargaaru qarshii walitti qabadhu amman galiinnaan jettee.
anis sababoota kana jaalallee kootiif kallacha isaanii jijjiireen dhiyeesseefiin lakkii amman galuu waggaa tokkoon dabaladhaa jedheen isatti hime. Kophaasaa baatiijaa biyya erga turee booda maatiin kophummaa isaa waan jibbaniif fuudhii jechuun rakkisuunii galanii. Lakkii kaadhimaan qabaa biyya ormaatii jedhee yerootti dubbatu kaadhimaan kee yoona abbaa manaa baafatteetti hin goyyomiin jireenya kee miidhiin fuudhiitii asuma kanaan booddee ilmaan kee nutti argisiisii nu waliin jiraadhu jedhanii sadarkisiisanii. Jaalalleen koo garuu kaadhimaan koos anarratti dhiira gara biraan barbaaddu anis ishee irratti dubartii gara biraan barbaadu waadaan keenyi waadaa namaa qofaa otoo hin taane ija rabbii fuulduratti illee onnee keenyaan mallattaa'ee ni jira jedhee isaan didee. Booddee irratti biyyumtuu yeroo isa jibbisiisu si'a lammaffaa biyyaa ba'uuf murteessee gara biyya hambaa deebi'ee dhufe. Rabbi gargaarees si'a kanas ni milkaa'e. Halkan guyyaa yaada walii malee homaa yaaddoo hin qabnu. Waliif bilbilaa, viidiyoo waliif ergaa, wal taphachiisaa, jaalalaan waggaa ja'a erga waliin turree booda gama kootiinis gama isaatiinis bu'aa wayii hedduu erga waliin dabarsinee niikaa waliif taasisnee kaadhimaa waliif ta'uun haadha manaaf abbaa manaa waliif taane. Nama ajaa'ibu garuu hanga har'aa ijaan waliin argine. Bara 2014 keessa waggaa 9 walarraa xumurreerra. Hawwiin keenyas yeroo dhiyootti wal arguudha. Hangan argutti baay'ee ariifadheera. Dubartiin otoo jaalallee ishee bira jirtuu jaalallee gara biraa hawwiti. Dhiirri otoo jaalalleen isaa bira jirtuu dubartii gara biraa hawwaa. Abbaan manaan koo garuu waggaa 9 kana hunda otoo ijji kiyya halkan takkaafillee nama gara biraa hin yaadiin onnee koo jecha isaan utubee gaaddisa ta'eefii qabeera. Kanaaf mootii onnee koo mootii jaalala koon jedheeni. Yaa mootii jaalala koo si faarsuu meelaata ati waa maraa kooti hundumaa naaf taata. Gama tokkoon jaalallee gama tokkoon hiriyaa abdii warii kan koo abbaa ilmaan kiyyaa yoon si faarsi maal qabaa abbaa manaa kiyyaa. Situ na barsiise jaalala ijoollummaa na waliin dadhabdee jalqabaa hanga ammaa dhuma galataa naaf qabdaa. Bari yeroo hundumaa asiif achi ilaalee gamanaa gamasii nama siin madaallu hin garre tokkosi. Utubaan mana koo onnee kan kee keessaa barsi faarsaan jira ati na dhageessaa akkanan dhageenye narraa fagoo jirta baay'ee si yaadeera akkam nagaa jirta ganamaa galgalas an suman yaada halkan yeroo rafus abjuun sin barbaada. Anuma qofa moo atis akkas laataa mootii jaalala koo isanaaf tokkichaa kan biraa hin fedhu situ naaf qorichaa. Ati dawaa kooti dawaa isa onnee maa addaan nu fageessee waaquma maal goonee keessi kan koo keetii keessi kiyya keetii amma walagarraa turree bubbulleetii mootii jaalala koo anis dhuunfaa keetii. Atis dhuunfaa kiyyaa bareechee si uumee yaa miidhagaa kiyyaa yoon si faarse maaliree ati kennaa kootii kennaa isa addaa gammachuu koo hundaa kan naaf taate dugdaa. Jabaa koo siin jedhu yaa obsa qabeessaa waan dadhabde hin qabdu hundumaa dandeessaa. Asii achi ilaaltu ejjennoon kee tokko ija kee ilaaluuf nan yaade guyyaa tokko. Ati kiyya jedhee yoomuu sumayyaama jiraannu walagarraa yaa gameessa namaa. Ana jaalalleetee ijoollummaa loomii'ee Qaataar Do'arraa jaalallee koo kan baay'een jaalladhu Idriis Echi Faransaay jiruuf ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi Aanshaa Qaataar Do'arraa nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattan hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Bara kana waggaa 9 guutuu otoo waliin argiin jaalalaan waliin turuu miti baatii tokko kan walirraa gargar bahan gidduuyyuu maqaa hedduu deema. Isin bu'aa bahii hundumaa kana dabartanii haga yoonaa waliin turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Rabbi ammallee haga dhumaatti abbaa haadhaa abbaa ilmaa isin haa godhu jedha. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee dinqisiifannaa jaalatamtoota kana lamaaniif qabdan komentii jalatti qoodaa fi Rabbi nagaan akka isaan argisiisu
kadhannaa keessanitti gargaaraa jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatooma. Laayikii fi sheer gochuun illee akka chaanalii kana deeggartan kabajaan isin gaafachaa. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga nuuf taatanii booda xalayaa jaalalaa seenaa jireenyaa yoo qabaattan karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Seenaa barsiisoo gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa horaa bulaa.